Eenyu dubbisare? Asli dubbisi. Fatiyaa, maal dhaamatta uummata si dhageeffataa jiru kanatti? Rakkoon hin ganne akkuma sii ba'uu barbaada. Namni rabbiin sodaatu hawaasuu barbaada jedhama. Akkuma hin ganne asuma irratti yoo an gad deemee ol deemullee sila mucattiin tun aanaa hin qabdu nama hin qabdu naan jedhanii akka asumatti ol darbaniitumaan na deebisaniitumaan asuma taa'aa jira. Yoo an bahee deebullee akka ijoolleen deemii deebii ciisi naan jetti. Kanumaaf Eessattu si cabe mee sibiilli eessa keessa jira? Bara sopporishiina kun ammoo warningii isinitti kennaa isinuu yoo irraa hin bara. Tiktookii gubbaadhiitti nagarsiisini. Afaanumaan himtu. Afaanumaan himtu. Ati sababni dhukkubsa dhukkuba keetii kun maal inni hin kuftee dura? Dura hin kufee. Balaa xarratti kuftee? Balaa xarratti kuftee osoo lafa dhiqaa jirtu kuftee? Laa, osoo isin jala hakiima halkaniin naan deemtu maa inni jedhee sodaadheetumaan nama biraa fiigee ba'ee lafa dha'e. Eh? Nama biraa fiigee lafa dha'e. Eenyuun biraa fiigdee? Itti jalaa sofiitu lafa dhooyte manuma keessatti. Qoo isin haa dubbattu. Faatiyaa, akkamiin lafa dhooyte ati sababni lafa dha'uu keetii maayin? Isin jalaa koo hakimi si fide naan jette, hakimi maal na fiddu kuni maa inni jedheetumaan jalaa fiigee. Dura isiin maal taate sii fayyaa qabu hakimii si fide jetti? Awwaalallee dhukkubee dawaa minaamina kana arfadhu naan jettee hakimiin naa kennite. Akkasii gara mootu dawaa kan arfadhu kiniini minaamina haalli aliqimsitu naan jedhanii. Kiniini sanillee dawaallee arfadhu kiniinillee antii godhii kan cufnummaan dhaabii jiru. Coggaara dhaadaa ruuza yoo waa nyaadhu kana ruuza kana nyaadha yookaan yoo hin nyaanne akkuma kana garatti na haree ruuznummaan kun cufa kana tosiisa. Eshi. Akkasii egaadha ijoollee durbaa kanaan oolollee tumaan hojjarraa naan jette natti kokkolfite. Rimaa rimaa naan jette waa'ee rimaa kana fa'a naa coorte tumaan naa arrabsitti jarri. Akkasii egaadha mootu akkumatti akka naan jette aaree mucaan amma rabbitti bira taa'u kunillee muktaaroo jedheeni akkasii egarra badha muktaaroo miti akkana akkana naan jedhatti yoo silkii ofii kiyyaa sii bitaa wallaahi billaahi fi naan illee akka obboleettii kiyyaatti rabbii kiyya jedhe. Ishaaraa kana guyyaa lama deemee qorichi mana fincaanii kun na kennisiisuu didee guyyaa lama obbo mucaa isaa wajjin deemee jechuu silkii sii binna naan jedhanii egarraan bakka jechuun qoricha kanatti hin kalaayinii wanti kaarkaa kana godhu qoricha yoo mana fincaanii qulqulleessu naan jedhanii isa gurraacha kana harkatti godhadhee tuma qulqulleessa dhiyeenallee yoo godhu shunkurtii midhaaminallee yoo jijjiiru. Akkasii egarraa innillee bakka jechuun maal rakkoo qabaami waan asiin jedhu dhaga'i. Indiin waa isaan siin jedha warra keellee kinoo achi bilbileetuma maal ittiin kennitan ittiin. Muktaaroon kun Oromoo? Itoophiyaa? Hooyyee. Eh? Mucaan Eh. mucaalleen kanuma adda adisiisee jedhee. Itoophiyaa maal fedhee inni illee bira ta'a. Oromoo wajjin bakka tokko dalaydanii? Inni illee warma san bira gala. Ani illee warma san bira gala. Maqaan fi muktaarii miti anumatu muktaarodha jedhee ni gaafata mucaa keenya seeraan fakkaatanii sagalee. Eshi. An muktaaroo miti ofuma kiyya rabbii kiyya jedhee si bitaa isa warri kan kee waan ji'a lama akkas jalaa hin murre warra keetti ergita naan jedhe. Eshi jedhee Eshi. ishaaraa kana guyyaa lama hin deemne na didee harka kiyya eegarraa guyyaa akkanaa deebinaan jedhanii ani mootuu achii bahuu fi silkii hin bitanne akkanumatti eegarraa mootuu kanarraa sakartaa kanarra ga'ee kaa'e. Silkii isa illee Ati dawaa eegesiin si dhukkubee sii fidde maaliif jalaa dheessi tareen fudhattu maa? Laa wanti dhaqa lammata irra haakimii siin deemaa waanuma cufa kana si tufsiisuu waan wallaalee naan jette. Mirmaraa diddaa fiide ati. Ani sila huccuu adimmaan hojaatti qabdee deemtu kun maa inni sila mannatti haqqaddee halkan haakimiin naan deemti namitti illee haa haakimii siin hedduu waan birooti naan jette mucattiin natti jiidata wallolluun isin mucattiin illee fayyaa dhabdee jechuu ana waluma sun. Akkas eegarraan illee huccummaan adiin isiin hojaatti qabdee halkan haakimiin naan deemtu jedhe didee bifa bahe. Akkasii makiinaa yaabbadhu kottuun deemtaa naan asirra Itoophiyaa na galchuutti immoo awwaal huccuu kan kee guuradhu seenaan jette. Akkasii akkana jechuun guuradhu seenee jedhee biraa ba'e. Rabbi si haa fayyisu, Rabbi si haa fayyisu, Rabbi si haa fayyisu. Amma baatii meeqa jirtanii mana yaalaa kana? Ji'a sadaffaa gaaf guyyaa shanii galtee, doktor. Lakkee bu'aa asuu ji'a 2 kunoo. Asuu ji'a 2 hojjechuu jirtas. Laala waraqata laala inni ji'a 2 miti saafi. Maaliif isiin mucayyoo adda biyyaa deemte barjaa? Sooma sana seente. Ramadaan seene. Ramadaan seensa seena jettee bu'uura. Ji'a sadaffaa guyyaa, ilaali, ji'a sadaffaa guyyaa shani saafi. Ilaali, ka isiin seente ji'a sadaffaa guyyaa shani. Maaliif hoo jette, mucayyoon odda biyyaafuu deemte reefuu ji'a 3 geetti. Damoosa ji'a 2 ergite na fakkaate. Fatiha, birrii ji'a 2 ergite miti? Ergee. Ka ji'a 2 ergite. Mucayyoon ji'a sadaffaa gaaf guyyaa shaniiti mana yaalaa seente. Xiqqoo beeytee, ilaali, mucayyoon akkuma haala jechuun ijoollummaa wajjin jechuudha, akka waan, ilaali, namittiin akka isiin jettutu sii galee yaani sodaattee yookaan immoo akka nama xashashuu kana godhattee jechuudha jettiin. Akkas natti fakkaate. Ilaala, amma maaliif isiin silkii qabaattee maatiitti hin dubbattu? Silkii kanaayyuu guyyaa takkitti maatii silkii namitti hin dawwalte. Ji'a 2 jechaa dhufoo warrummaa mustashfaatu eega seente. Doktor, maal taate? Maal la laali laali saafi, waraqata jira bara, waraqata jira kun. Kanaaf waraqata si barjaa ergee. Baasanii natti agarsiisanii ji'a 2 geetteerti mi'a. Eshi, warri biiroo isin irraan deemte maal jedha, Abu Muraad? Warri biiroo isii irraa deemte, laali, sitti maayina kaama saafiin akkana jedhu: gaafa guyyaa shanii, ji'a sadaffaa gaaf guyyaa shanii mana yaalaa fidde, gaafa guyyaa jahaa immoo dawwaltee sharraxati jetteen, isii galee baddee jirti jetteen namittiin ofirraa beeksiste gaaf guyyaa jahaa. Okay. Amma furmaanni maali jettaree ati akka nama waan hunda quba qabu jabaa naannoo isii tokkotti maal goonume? Maal haa godhu manni nu maal godhuu qabna? Maal isin gargaaru? Wanti godhamuu qabu jechuun mucattiin waan barbaachisu gargaaramtee jechuudha, nafsi isii karaa maatii isiitti deebi'uudha. Namoota achiin galumsa isii kanarratti akkaataa itti galtu irratti wannoo jedhanii namni itti dhiyaatan waan akkas akkasii yoo qabaatanillee qopheessa. I think ijoolleen baay'ee jira kun tuni harmeen teenne abbaan manaa jala harmee ta'e tunillee muqiima ijoollee madiisi jedhanii saafilee akkasuma kabarellee Oromoo fedhe haa ta'u nama dudubbisa. Harmee teenne san illee saafi nama xiqqayyu sirra wayyaa qabu natti fakkaate nu gargaara jedhanii nama konsiilaa itti gaafatamaa waa'ee lammii Itoophiyaa irra hojjetu barbaadanii dubbisa. Akkaataa galumsa isii maal akka barbaachisu addaan baasaa deebi'a in gargaaran inshallah. Moori mootu itti gaafatamummaan fudhatina, yaala mootummaan haa yaalu. Tikkeetii irraa namni muru kun argame yoo amma yaala ofirratti dhuunfarratti as deebisan birriin guddaa hin guddata, birriin sun hundi argamullee mala birriin guddaa. Kanaafi waan dandeenyu nu hin gargaarra karaa qoonsiilatiin yookiin karaa imbaasiitiin or karaa community Oromoo Jiddaan jirtuutiin akka wanni kun namni nu gargaaru nu barbaada. Gizee haala mijeessanii kaatan homaa rakkoo qabu, sagantaa qabneef isin hin gargaarra inshallah. Saafi, ati immoo akka silkiin argannu wannoo geessif, silkii geessif. Salaamu alaikum warahmatullah. Asli. Alaikum salaam. Akkam, fayyaa jirtu? Fayyaa. Finfinnee keessa ejensii isaanii na qunnamaati, namni ejensiin isin ilaalee deemte namni beektan na qunnamu waan as jiru asirratti hin gargaarsanii goonaafi. Konsilaatiinis ta'ee kallattii isin achiin dhufuu bartu waan ejensiin irra jiru.